nuti uummanni lu abbaa booraa gaafa filannoo gaafa lakkoofsa guutuu Itoophiyaa taane gaafa filannoon darbu Eertiraa taana moo Sudaanii taana nuti gaaffii gaafachuu barbaannu qabna gaaffii kanas immoo qaama ilaalatu biraan nuugaa nuti uummanni lu abbaa booraa gaafa filannoo gaafa lakkoofsa guutuu Itoophiyaa taane gaafa filannoon darbu Eertiraa taana moo Sudaanii taana uummanni lu abbaa booraa ilaalamuudhaan maaltu sadaangeesse gaafa filannoo duulana filadhaa dhuftanii na filadhaa waan barbaadan isinii goonu karoora garaagaraa nutti himtu pilaanii garaagaraa nutti baastanii nutti himtanii deemtu yeroo filannoon darbu immoo karaa keenyan baatan yeroo duulana filadhaa waan dhuftu amma yeroo uummanni rakkatee karaa irra deemu dhabu karaatti konkolaataan uummata baatee deemu dhabu uummanni lafa deemu kana uummanni rakkatu kana uummati konkolaataadhaan kufee miidhamu kana amma maaliif hin dhuftan amma eessartusi kun karaan isin amma ilaalaa jirtan kun karaa isin amma argitan kuni karaa godina Iluu Abbaa Booraa Mattuu irraa kaasee karaa aanaalee garaagaraatti geessudha. Nophaa keessa dabartee suphee keessa dabartee algee keessa doorannii daarimuu achi darbees immoo dhiphaa keessaan immoo Wallaggaatti kan dabarsu godinaaf godina kan walitti fidudha. Karaan guddaan akkasii garuu amma maal ta'eera rakkoo balaa ammaataadhaaf saaxilameera jechuudha. Karaan kun hojjetamuu dhabuudhaan ilaalamuu dhabuu isaatiin namoonni rakkina garaagaraa keessa konkolaataan deemuu dadhabeera. Namni karaa ittiin geejjiba argatu dhabeera jechuudha. Dhukkubsataa meeqatu jira? Hospitaalli naannoo keenya irra jiru godinatti geessina nuti namni yoo dhukkubsate garuu hospitaaluma sana geessuudhaaf iyyuu dhukkubsataan baay'ee rakkachuutti jira. Konkolaataan karaa dhoqee keessaa bahu dhabeetti rakkachaa jira. Nuti dirqama amma konkolaataan nama fuudhee garagalee amma nama 50 nama 100 fixutti baqa amma poosti ta'een riip jedhamutti baqa naannoon keenya ilaalamu karaan keenya ilaalamu maaf qaamni dhimmi isaa ilaallatu dhufee nuuf ilaala. Magaalaa garaagaraa magaalaa gurguddatan garaagaraa keessatti Itoophiyaa keessatti jechuudha paarkii garaagaraa dhaabata bakka bashannanaa garaagaraa dhaabata namni dhaqeetti bashannanu namni dhaqeetti bakka akka barbaade ta'u jedhame nuti garuu bakka bashannanaa sin gaafachaa jiru paarkii sin gaafachaa jiru karaa hawaasi kun deemee ittiin tajaajilamu nuuf sirreessa hawaasi keenya miidhamin ola deemaan hin miidhamin jenneetiyyuu karaa kana sin gaafachaa jirra jechuudha maaliif mootummaan nuuf ilaalu yeroo duulana filadhaa waan dhuftu amma maaliif hin dhuftan lakkoofsa guutuu duwwaadhaaf hin Sudaaniidhaan Eertiraadhaan Itoophiyaa keessa hin jiru nuti uummanni Iluu Abbaa Booraa Itoophiyaadhaaf uummata gumaacha garaagaraa godhedha. Karaa isin amma argitan kanarra bunni albuudii garaagaraa kan inni bahee deemu karaa ammaarradha. Garuu Iluu Abbaa Booraa yookiis immoo aanaa kana aanaa algee isaatti yookiis magaalaa suphee namni ilaalaa jiru hin jiru jechuudha. Supheen biyya Baayiluu Girmaa kitaaba Oromiyaan kan kitaaba garaagaraa kan barreesse jechuudha. Biyya Baayiluu Girmaati. Biyya Abubakar Nuuraa biyya Goolii eegaa kanaati jechuudha. Garuu namni suphee garagalee ilaalaa jiru hin jiru jechuudha. Video kana copy link repost share gochuudhaan qaama dhimmi isaa ilaallatu biraan nuugaa caan iddoo garaagaraa deemee OBN jechuudha namoota garaagaraa fuudhee rakkoo godinaalee garaagaraan dhiyeessa garuu kan keenya maaliif dhiyeessuu dadhabe nuti Oromoo miti moo nuti Oromiyaa keessa jirru moo nuti Itoophiyaa keessa jirru moo maaliif nu ilaalu mootummaan kun iddoo garaagaraadhaa koo daandiin irraa fi wanti garaagaraa hojjetama maaliif nuun qajeelchu mootummaan kan maaliif nuun sirreessu nuuf asirratu mootummaan kun nuuf ilaalu gaaffii keenya kana immoo nu deebisa karaa nagaatiin gaafachaa irraa karaa nagaan nu deebisa ulfaadha.